يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. وافي دي ناني دي تاتيس ودنا هلو فرسكي ياي فرسكي ياي هلو ما لا دمو سلا با نجروي ها يا ربي قا فرسكي نجروي نتاياو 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 يا بابا لو جابو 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 هاي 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 مال انجلي مالي حتى قجا افر رزقين نبامون انا عمتي بيقول لي والله فبامنا ولي تلقوتي رزقين ومت دائمون في الدان هلو فرسكين هلو فرسكين هلو فرسكين هلو فرسكين هاي ان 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 جنة مريقوا بسيني سين جنة انا بيك هلو تولي تولي هلو ايه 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 جذباوي ايه بابا ساتي ما قلنا تسيني ما بنام بالبلة دي اوكي ايه ستوري نجري نجيسا بيجارة بالك يلا غلطون غلطون ما نرجع نرجع ماشي أوزن كم أوزن هيا ولي هيا هيا لا نرجع يلا ثاني يلا يلا تشكاي ما نتي قام ما بون ماشي سيرك عند بيتوت ديفا ديفا مبين ديفا كسمو على ما سالك اللي قبل ديفا ما بيجي أورما وان تري فار بيجي كيسا كنا وان مبين في ديفا ما لو فكوس شال ديفا بيجي أورما تزد؟ بيجي أورما تري هم بقول شيء كذي كون مال بيجي أورما لكلا كون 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 مال بيجي أورما لكلا ما تسي راسة سينو بيجي كي كيسا تسو جرو ما بجرين نخنا بوي فتشو في ديم بيجي سافي تورتي ma disano embe kan jirani rako wi tritti machu war onna gaga fade sibira dufe yero mate maka a si balbara dofte rako ke hunda be kani muzi burtukana tufaha kana gesi daki sodra bela teta yole mi araba aturni tufaha bi araba ke tufaha muzi ataka ti gara gara tu jira suma ke tetera ina rako ke rako bi yota araba hunda ke za si mudatan si himani ma sanke ti tanga ننوا سانكي ديفا ما ديفا بدا سو تان امبيكا كاسمات ركو وانا تيرو في غران في بيني انا كي استغفر الله العظيم صرب بدا انا محمد عمل لي كي انا محمد جو جالتا اكازي بيتي ايه ما وان انا ما تشو ركو انا ما تشو في ولين قبطو ان كاي ما تشو دوفه نبر سيزو نفتات اوجيكو ايش يا تو بيجا مسري لتتا مسري لكير بيجا سودان لتتا سودان هي لكير دور مسري لتتا خاتي سودان لتتشمان كواتاري لتتا لكير دبي لتتا لكير بيا انا ماشي عن جنو تشو سعودي داكير مي هوندا سعودي ستين افي سينيور سعودي كولين ميامي ريالا سعودي كان ريالا مي نياتا راكو
war oo yemen ille war oo bn ille war oo bs ille shan ille akar manu yaata turte nagen je sini faasi faawu ka su udi kan dabara tanya ka ya kiga tiga tiga dilat te nanen nuna jugar nyata nama kai wan su udra do fenyata he kai lo ma ku ngul bala bara mai sa tilbe amara ko giya so ima de o mali bi on ma ke tatu ba mchala araba no lola turte e be ka ko tara ta kara rahu da gafi ki yeme gafi sira ga mama gaafiyaan si gaafadhu ee jettee naa deemibta utuun sobin sobnaan akkuma dhufanii milkaanii galuu hin jiru asitti afuun isin jira askeessa galanii afuun isin jira si gale kanarraan seeraan ee jedhidhatti himi waan asi gaafadhu maqaan kee girgoosii akkas akkamiin beeytan garuu ada namni natti himu mana koodhu naan geessummaan maqaan isaa dhufeera nan beeka jechuudha namni mana koodhu kun naman beeku malee naman hin beekne miti si galee jira hamma rakkoo dhufteef otoo sobin tokko tokkoon yoo namatti xaxu dhuftes yoo xaxa maayika dhuchuu dhuftes ana beekaa gandarraa eenyuu na beeka seenaa kudha keessa dhuftee waan ta'eef lubbaa dhume maa inni rakkoon kee sagalee kee ol fuudhi gurriba daanu nu badhaa rakkoon kee yeeni dhufeef akka ana dhuunfaa kiyyaa qofatti osoo hin ta'in akka ijoollee oromoo kabiyyoota arabaa jiraniititti rakkoo isaanii bakka bu'eetiin himachuu dhufe innis maal yoo jettan tokko ijoolleen biyya arabaa ka dhiiras ka shamaraas hin dalagatu waan dalagataniin saba isaanii gargaaru rakkataa gargaaru dheebotaa gargaaru beekaa simatu hayyuu simatu sheekka simatu hunda isaanii simatu sagalee onnaa qabi gurbadaan inni gogoheeshi hunda isaan rakkoon an himachuu dhufe akka dhuunfaa kiyyaa qofatti osoo hin ta'in akka waliigala ijoollee biyya arabaa jiranii isinitti himachuu dhufe sunis maal yoo jettan ijoolleen biyya arabaa ka dhiiraaf ka dubartiis ni dalagatan jiruu jireenya ofii fooyyachuu biyya arabaa bayanii dalagatan yeroo dalagatan kana waan dalagatan san irraa fuuraa ofiitiin dhibamaa oromoos ni gargaaru masjiida sanuma keessaa ijaaruu ni sadaqatu yoo sabni isaanii rakkateen gargaaru miidiyaa oromoo hunda hin jajjabeessu hayyuun adda addaa yoo biyya arabaa dhaqan hin simatu sheekas qees hundaa hin simatu jechuudha nan beekaa ishi garuu mootu ijoolleen keenya akka biyya arabaa jiran kun roowwan na isin himachuu barbaadu eega kana godhani booda akka ilmaan oromoo tokkotti osoo oromoo bira dhaabatan waan hunda oromoo hojjetu qoodaman garuu mootu warroonni nu beekaa keenna jenneetiin simannu gargaaru bira dhaabannu kun miidiyaan nu miidiyaa kenna jenneetiin waan qabnu mana arabaa dalagaa re'ee arabaa eegaa gaala eegaa dalagaa humnaa hammaala dalagaa gargaarru kun yeroo ijoolleen biyya arabaa shamarran kenna arabni fooq irraa darbitu yeroo ijoollee kenna ka dhiiraa akka malatti hududa gubbatti rasaasni dha'ee miil irraa citu yeroo ijoolleen kenna amma hayyuu wayii dhufee akka tasaa yoonoo jedhu shorxaan qabu nama 200 nama 1000 akkamitti miidiyaa ammaan oromoo tokkochi OBN hin jira OBS hin jira ONN hin jira OMN hin jira akkamitti rakkoo ijoollee keenya ka biyya arabaa kana hayyummaan tokkochi hayyuun oromoo tokkochi qaamni mootummaa tokkochi miidiyaan mootummaa tokkochi irraa dubbatu demee waan kana beeku wayi yaa gowwaa jedhani yaa gowwaa ati gowwummaa si qabda jechuudha fidaa rifeensa kamee gowwummaa sin qabda nama hamachuullee jaallatta waa'ee keetiitu ifa seenatti mul'ataa jira amma wanna sammaa jette irratti waa'ee miidiyaa oromoo komachuudha ati jalqaba ofii keetii nama guutuu ta'uu qabda waa'ee miidiyaa oromoo komachuudhaaf jalqaba ati kun niftaamii fuurriin kun nama guutuu ta'uu qabda jalqaba utuu hin komatiin dura booda akkuma kanaan illee komatta. Ani koo nama guutuudha qaama guutuu qaba harka qaba miila qaba fayyaa qaba deemee dalagadha waan qabu keessaa saba kiyya gargaara kanaa ol guutummaan maaltu jirama nama guutuu jechuun dhageessa ana maal jettanitti dhufte beekaa jettanitti dhufte miti beekaa gochuun barbaade narraa dhagaye ati nama guutuu miti nama guutuu jechuun ija qabaachuu funyaan kana baatanii deemuu tun ta'in ilkaan baachuu tun ta'in gurra baachuu tun ta'in. Fayyaa qabaachuu tun ta'in nama guutuu namni jedhamu yeroo ammaa nama maallaqa qabu si galee gaafa maallaqa qabaatte miidiyaan manatti dhufee jedheen kutee ateenyuunni
obbo abalu obbo ekele kelkos jinni jelechuda se barbaade manati dufe biya adunyat sibeksa biya kesa fontane zilan biya kesa qabeyne geetin alamuddin jele sibala kuma alamuddin be kamechuda inni biyo matu sibalechuda qabeyne geetin ato mole worre buchu wakti to sin bekina fan media sibarsi saachuda gafa qabeyne qabat annama guutu lajedi qole geol qabadu lemi namni bakati rototti sibarbaada Amati Biya Sauditi Reota Gala Ola Ol Mateka Tuti Dubai Ti Matati Wabada Tuti Masri Tiren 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 Asira Shankura Uga Tuti Abşer, o cin, ajan kabu, o cedu cevadu, ne mi kutu tavır var da? Ne mi kutu tavır var? Ne mi kutu tavır var? Akkabı diyen, un tisa ne gebatu var var da, akka ama... Tole ya kastanan, akke fat. Amma bi, medyu magar gari. Akke se, işi o cedu terra, işi reti edura, işi olay edura, işi alam ni fatesi kendi dura. Media gargari bakka median rakkate jere metti daabate jere metti chofa me jere metti media gargari de bidemi no gargara sane bode ke nama dubbe merkati gamini kan ke sila lama lama ti sira busenan el kan duwa gadda ana beka ganda eninu masiyati debsu media gargaru la hinen ke amma si media rapte mo sanduji to koranya duti lava kai politika bi ga politika bi mallaka gudda argate nama daate bakkati jirtutti akuma namicha america barana autobusi ibbala ma woy qaba jedhame miidiyaa irratti qabame argite mon argine jakana akuma germani tabba qaba nyaato kowane kana godhe in argite sigale gaafa qabeenya horatte nama guutu taate miidiyaa biyya keessaa miti yoo aljaziiraan si waraabne hittuu dari gotuuti yoom iyyuu nduwan lattituuf gotuuti sigale kana jennaan O jabadu o jeddu Ya boles Wanan siti mukesa O emenni o enenni o obesi o benni injelin inko matinam komo chungenge yo komo chumidi matana na kasna fala batte namni sida go injuru saati gar Zakale ngere kam war badda Iye sakal kar war badda Jabadu yuma ke sabaiti media to ko ye solila media ye sauki akaka le yidi yo ati dabu male median aram banam banam ija ke sali gurra ke sali jere banam ke bor dugdata dugla keta akuma median ta kagar gara me banam yu ilmano no bakka bakka amaran tebi yakal foki ra darbatan to gaba sem ben wal miskina gaba sem ben wal beti ka banya male abba ka benya tai media manat si rufan si jara ga wajar mo si rufan manat yor ba dia ana miskina ga le sab yor mata ai sigar gara dure hatta mo manat na rufte an ka banya ka ba de nan dem yete media iye sa ke media ko na bala bu ta ta ati bo denge media sagale al ka le yi ta ta tumurge kana rako yi zu la tu dem mo jere ke setati rako rako ji ma si mo la tu dem Jans, Kons, Fans, Dela Azra Chula. Jans, Kons, Fans, Echun. Mande Chula, Afan Biye Kami. Jans, Echun, Karshi Kumato Koni Kam. Fans, Echun, Karshi Kumato Kon. Dans, Echun, Karshi Waliti Kumasa Di Ibashani Di Kam. Karshi Kana Kavala Chula Ndesa. Karshi Yeo Dala Gaita Ni Kavale Mare Amman Kabo Kami. Di Anuna Makarishi Kavu Mare Nga Basu Yetta Ni. Enyu Ni Abam Beka. Nama kasih income ni, wah imaj justru tiga ni. Fori kalau nak kan? Tanah mana yang kamu tu? Anu anu abang bekan, media di sini, anu tak abang bekan, malah kau balik sotjo, amma yo bil bilat tiba lekap itu, nak andem, yo di de, marfil udah kita dapat ni nan, bawa tiada tiada tiada. Ente kata mana tu nene kasih marta kaya orang lama jangan itu rumah nahi kah darah kita. Hilal aku media or media orang mau garan jawab ini. Ije kesana lali.
infida malaka kan infida infida gafa hafta mi ta infida gafa media na barbado e gale ma mal gore rakata ra no ko ta kabu sini ken mar ku na makame na tiru hebo o jina bi denan goga na tiru de goga Massimo, si sa! Racco, ma grande voce! E voi? In darba! Allora, da caramba, non mi dura ni buon giorno, non posso dirti! Da caramba, mi dura ni buon giorno! O te la caduca canan! Aka godo rakonsi mu da chujiru ata marakata da amma o gaburiti rakinu mo ke ganani ti buftati sigale o gabu si abakalas samboda harta mita midian gutun o emen len o bi en len mana manara de mena barbanara o gafri karin o soma rakila kilo bina kasin kane koi koi Opsi, opsi. Mana zikola. Sons, kens, cons, chans, dons. Aka jadu, abang cahaya nanti barefame keng. Amma oga afur, umri ke meka? Oga di damishan. Di damishan ni? Oga afur bicha opsi di, oga di damishan kala farati, apshir. Sambo dhaltami te midian oromo gutu manat uven waek yara kobat uki yaga bas. Lucky. Rakina wal barte rakina ke ogari demi shan badatte bachura dabde arke ke nu nite jerat jir be bachu dite jira ta tu tesana wal barte wasi mate umri ke hatte rakil masana nite mufta akrasi afshir ramara ke ban jiru furman ke rakina wal baru da damunu esa ke suf kajiri ya defa lego furman jira ne maru ta qawba ta da bon e bad Venuka, lambata barri kana ke sel. Lambata. Mal lakama.